Abdi ma bilbilan qabne. Hello. Maali bilbilan qabne. Eenyudha? Maali bilbilan qabne jedhe. Lakke bro barreen eenyudha? Barduu qorra jirta jedhe. Ana baluu dadee gaaf tokko dabra dhufta. Ani immoo siyaasa caalaa baratteera. Siyaasa mootummaa keessa ture naa ta'uu dillaanan jara cabiinsa Oromoof Oromiyaatti deebi'an. Ati nan beektu. Inni jechuun ati eenyudha gaafa naan jettu na barta. Ila akka dubartiin daa'imman chaayooti nan barre. Inni amma itti deemte kanaa immoo nan deeman. Okay, baay'ee gaariidha. Amma kana hundumaa wanti siyaasa Mana rifeensaa ati gurgurtee tana balbala naman qaban. Rabbi rasaa kan baattu ana godhu. Erga inni akka akkasiitiin deemte. Ani illee nan deema. Biroo kunis baruudhaaf dirqama hin qabu bilbila baay'een keessummeessaa oola bilbila immoo jijjiiree maqaa keessee fiidhaan hin qabanne walii bilbillee hin beeknu galgala naa bilbiltee dhimma raajii masarata dhaabii masarata Oromoodhaaf dhaabatee jira lammiif dhaabatee jira. Sheekonni kee garuu namni iddoo akkasii gargaaree jiru gaafa hongee akkasii musliimni Oromoo bira dhaabatee hin jiru jetteetu dhimma masaratiif na asoosisaa turte. Karaa liqeetu deemte ani nan deeman. Abbaa koo silayyuu karaa ati deemuu barbaaddu namni si dhorkeef hin dhiistu namni deebisu. Ani ni irratti haasofne isarratti beekta. Ati iddoo meeree caakkaa keessatti naajjinaa ta'atte muuna biyyaati. Jamoo uleetti isa jarri jedhan horii achi deebi'ee as gara Jimmaatti yoo baates achi yoo baates. Dirreetti wal gaafannu anaafati dirree maalii qabna? Dirreen qabnu tokkollee hin qabnu. Kanarraan kanafi si'a 50 si'a 90 bilbiluun kun kaayyoo kan biraa fakkaatti waan ta'eef. Waan amma nattaasaa turte calli jedhee dhaggeeffachaa. Galatoon. Amma nama torbaatu jira antanii kanas karaa Arsii, karaa Jimmaa, Finfinnee keessaa, Shaggar keessaa akkasuma nama iddoo garaagaraa hin qabdu. Bakka amma an imma Oromiyaaf Oromummaa irratti waan an godhe tokkollee hin qabu waa'ee Oromoof. Faranjii tokko biyya keenyatti maal jedhamee gara Wallagga lixaa kanatti. Kan kee dubbadhu kan faranjii dhiisan kiyaase. Sagalcha barii kurnaffaatti muriyeedha. Rakkoon qabu abshir kan kiyaase tan faranjii maal goona. Guyyaa gaafatii ittiin itti dhabdu. Wan tokko rakkoon tokkollee hin jiru sitti meera hamaa goota namaati. Hojiin kee guyyaa hamaa yoo ta'e itti fufii gaarii yoo ta'e itti fufii abdiif jecha gaarii ati gootu hin jiru abdiif jecha hamaan ati gootu tokkollee hin jiru. Carraa dhiqamtee kanaan dhaggeeffatu hin jiru. Nanna keenya ani waa'ee Oromiyummaa ati gorsuudhaaf dirqama koo qaba. Obboleessa koo waa'ee Oromiyaa kan gorsitu uummata waa'ee Oromiyaa hin beekne garuu Oromiyaa keessa jiraatu isaaniin gorsi malee ani waa'ee Oromiyaaf Oromummaa natti himuudhaafi. Ani eenyu na seeteedha eenyu naan jette na taasiftaati waa'ee lafa kanaa waa'ee saba kanaa akkamitti na taasifta akkatti. What means maal jechuudha? Islaamummaatti dhaloota waamuun koo si aarsa yoo ta'e sitti dhaga'ama yoo ta'e maaliif akkasitti dhaga'ame naa ibsuu dandeessa ammallee kanan siin jedhu yoo jiraate ani iyyuu si mataa kee gara Islaamummaatti affeeruudhaaf carraan argadheen natti tola gammachuu guddaan qaba kanarraan kan hafe kanaafsi guyyaa walitti fidu jaalleewwan matumaarra jirtan yaata Dhimma Abdii Raggaasaa asiidititti nama jechuudha sooshaal miidiyaa kanarra deddeemaa jiru kallattumaan gara obboleessa isaa Addisuu Raggaasaatti bilbilee qulqulleeffannaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Adda nagaa sifaatu akkam jirta fayyaa keedha? Jira diino akkam naguma? Galata Waaqayyoo jirta? Jira galata Rabbi alhamdulillah. Maaltu ture maaltu uumame waa'ee obboleessa kee wal qabatee viidiyoo maxxanaa jiru tokko argine isa qulqulleeffachuudhaaf barkeetti bilbilee miidiyaa kanarra kan deemu wanta qabatamaan qabnedha sirraa ragaa qulqulleeffachuu maaltu ture? Diinoo ko barana sun akkuma ganamu suubii barii salaatu dhuma afanaa nagee. Qaamota seeraa naannoo keenya jiran tokko deesikee akkas ta'ee jira minaamin jedhanii namoonni naa bilbilanii naan sobdoo deemanii deebi'ee rafe. Sa'aatii sanatti immoo masjiida deemuudhaaf gaafan ka'ee jedhu gaafanii naa bilbilanii natti himanii obboleessi keenya ajjeefamee namatu meeshaadhaan rukuteedhanii. Okay. Jechuun lubbuudhumaan du'eedhaniiti kan isaan natti himanii jechuudha. Okay. Innaa irra deebiidhaan immoo qaamni seeraa aanaa keenya naa bilbilee abdiin miidhama xiqqoo wayii miidhamee jiraanii meeqa qabii naan jedhee natti hime. Okay.
Sumaanan amaneenii gaafanii achi gee namoota na dursanii mana Keerlaand Hospitaalii geessan gaafadhu asiidiitu itti namneedhanii. Okay. Miira sana keessa galuudhaanii anis naasuu keessa galuudhaan waa akka asiidiin itti namnetti waan hin dhageef asiidiidhuma jedhanii dooktorri achi jiran illee asiidii ta'uu danda'a waan naan jedhaniif. Qaamni asiidii kanatti naqee baramee adda baaftanii? To'atameera abbichi to'atameera yakkamaan tokko immoo duuba isaa shakkamaan jiru. Hoo jirtu nagaa shakkamaan duuba isaanii jirus immoo qulqulleeffatamaa jiru. Abbaan yakka kana raawwate garuu to'annoo seeraa jala oolanii jira kutaa magaalaa Afurii jechuudha. Okay. Naan illee miira kana keessa galeeni beektaa akka wanta asiidiidhaan gubate jedhanii waan natti himaniif gaafa naqee ilaalu wantichi asiidii waan wal fakkaatee jiruuf. Gaafan isallee gaafa asiidii ta'uun afaan beeku wanta akkasuma godhe waan natti namni hin beeku eessan jiraachaatu waan tureef namoota tokko gaafan asiidiidha waan jedhaniif miira kanaan illee poosti godheenii akkasuma immoo dhimma kana immoo waajjira poolisii deemee qulqulleessuudhaaf gaafan naqee jedhu hiriyoonni koo waajjira poolisii achi keessa kan hojjetan poosti gootee namoota walitti buusaa jira waan ta'eef nu haqinaan jennaan haqeen jira kanatu ture diinoo koo wanti jiru kanadha. Okay, qaamni amma wanti duuba isaa jiru dhimma amantiin kan wal qabatudha moo akkami? Hin barre gaamma waajjirri poolisii Wanjalmaa maarii nama qorannaa irra jira. Lakkoofsi bilbilaa ishee kaleessa eenyu wajjin akka haasofte teekistiin eenyu wajjin akka inni barraa ture minaminiin illee qorannaa irra jira. Kanarra gaa wanti adda baafame hin jiru garuu dhimmichi dhimma amantii natti hin fakkaatu gaa utuu amantii ta'e nama dhuunfaatu godhaaree waliigalaan waan godhamudha. Amantiin nama miidhus hin jiru, amantiin nama gubus hin jiru. Okay. Kan amantii walitti buusuu barbaadetu kana raawwate ta'uu danda'a malee wantichi amantii bakka bu'an natti hin fakkaatu. Odeeffannoo tokko yeroo sooshaal miidiyaa irra deemu haadha manaa isaatu asiidii kana itti dhaqee jedhu amma ministeerri kun lakkisoba. Malee haadha manaa isaa kan wal qabatu miti jechuudha. Hin barre gaalee amma dhugaa dubbachuuf anis akkuma keessan abdiin kan inni jiru furiidhaan kanan jiru walatteedha. Anis akkuma keetii namoonni waa meeqa haasaa jiru malee waan hin beekullee anis ganaa waajjira poolisii seenaan jira malee qulqulleeffachuudhaaf. Wanta qabatamaa ta'e waan dhugaa ta'e dubbachuun immoo seera duratti illee gaarii ta'aa si gaafachiisas illee dogoggora infoormeeshinii dogoggora walaatte. Isa kanaaf ammataan kollee ganaa qulqulleeffachuuf waajjira poolisii seenaa jira garuu yakkamaan dhimma kana raawwate immoo to'atamee jira. Tole guddaa galatoome yaada kana nuu kennuu keetii fi miira keessaa baa tasgabbaa wanti hundumtuu Waaqayyo lubbuu isaa baaseera waan ta'eef iyyuu dhimmi amantaa gamaa akka amanaan dhimma amantaa akka hin taane wantichi karaa waajjira poolisii sila qulqullaa'aatti immoo qaamni kamiyyuu tasgabbaa'uu qaba. Wantichi akka inni dhimma amantaa hin taane kanan beeku meeshaaleen qaraa qabanii fi sagalee qabanii nama san harkatti qabameera. Meeshaaleen qaraa qabanii fi sagalee qaban harkatti qabamee jira. Kanas immoo waajjirri poolisii bira ga'ee wajjin qabee jiraani meeshaa kana wajjin. Okay. Wantichi yookaan namni itti bituu yookaan immoo dhimma dhuunfaan jireenya nama kana obboleessa kootii nama hin barbaannetu ajjeesuu barbaade yaalii kana godhe malee. Okay. Kiristaanotatu ajjeesuudhaaf abdiitti dhufe yookaan immoo abdii akkas taasise otoo hin taane dhimmichi nama jiraachuu lubbuun jiraachuu mucaa kana nama hin barbaanne yookaan bakkeerraa yookaan keessoorraati. Itti bitamuudhaan nama dhuunfaa akkana godhe inni shakkiin akkasiin qaba malee wanti kun amantaa wajjin waan wal qabatu illee natti hin fakkaatu. Sababiin isaa faarfattoonni hedduun amantoonni hedduun baay'een isaanii ijoolleen pirootestaantii ta'an biyya fagoo irraa naannoo Boolee Bulbulaa irraa Laga Xaafoo irraa iddoo garaa garaatii dhufanii naaf birmatanii dhufanii amma isaanii wajjin yaalchisaa jirra ijoollee Pheenxee wajjin. Kana kuno nu kan beeknu amantaan keenya gargar yoo ta'e oromummaan keenya tokko oromummaa keenya beekna malee namni kamiyyuu mirga isaati amantaa kamitti amanuu fi amantaa walii kabajnee oromummaa keenya immoo waliin tokkonfannee waliin jiraachuudha. Kanaaf iyyuu qaamni badii kana geggeeffame sababii qoratamaa jiruuf qaamoleen waan hin fakkaanne maxxansaa jiraniif erga maalii qabda? Dhugaa dubbachuuf taanaani nun amantaa adda adda qabna garuu oromummaa walitti qabna. Peejii tokko ijoolleen fidanii natti argisiisaa turanii waaqayyoof haa galatu baga gubatee utuu du'e minaamin kan jedhullee maxxansi baay'ee fokkisu tokko meeqa argaan ture. Abdii jechuun uummata Oromoo keessaa nama tokkodha. Kiristaana keessaa nun dhimma amantaa utuu hin taane nun Oromummaadha kan walitti nu fidu. Otoo kiristaanummaa ficha walitti qabaanna ta'e Laga Xaafoo irraa Boolee Bulbulaa irraa Boolee Ruwaandaa irraa ijoolleen kiristaanonni paasteroonni tajaajiltoonni yaa'anii dhufanii abdiin akkamsiisanii.
innaa isa kanaaf jara kanaaf kanan dhaamu yoo jiraadhe yoo waaqayyo keessan sodaattanii yoo rabbi keessan sodaattanii otoo waan miira namaatti bu'u poosti gochuu arrabsoo garaagaraa otoo dhiiftanii jedhee dhiiga oromummaa keessa ammoo dhiiga wareegamtoota keenyaatiin isaanii nan kadhadhaan. Guddaa galatoomii yaadannoo kennitee fi ragaa qulqulluu waan dhaattee fi ulfaatu jechuu barbaada. Ishi galatoomii diinoo kosh. Egaa kana fakkaata waan ta'eef iyyuu nuti amantaan keenya gargar ta'us nuti oromummaan keenya tokkodha jechuudha. Abbaan barbaade amantaa keenyatti haa bu'u, abbaan barbaade amantaa kan isaanitti haa bu'u, garuu kan badii namaa jaallatu hin jiru jechuudha. Akkan nama jedhaa jirutti kan obboleessa koo naa yaalchisee naa qaqqabaa tures paastaroota tajaajiltoonni qaleessa wajjin tajaajilaa turedha. Dhimmi kun dhimma amantaa faana walii hin qabatu kan jedhu yaada nuu kennee jira. Dhaggeeffataniitu waan ta'eef iyyuu namni kamiyyuu badiinsa obboleessa keetti hin gammadin. Namni kun maaliif jiraataa du'uu qaba akkas ta'uu qaba hin jedhin hin faradin sitti faradamaa jedha. Nama jibbiin nama jaalladhu akka mataa keetti iyyuu jechuudha. Kanaaf iyyuu nuti akka amantaa keenyaatti nama kabajneetu nama jaalannee hammannee wal wajjiniin jiraanna jechuudha. Haa ta'uyyuu malee kaleessa nuti amantaa keenya kan hin ta'inis amantaa biraas kan ta'es amantaa walii kabajnee wal wajjiniin jiraachaa ture jechuudha. Kanaaf iyyuu obboleessi kun baga waaqayyoo si oolche siin jechuun barbaada. Amantaa barbaadetti namni tokko dhagaatti isaa amanu waan barbaadetti isaa amanu mirga qaba jechuudha. Kanaaf iyyuu maaliif amantaa keenya qeeqaa maaliif amantaa keenya akkas godhaa warri jettan abbaan barbaade waan isa barbaachisu dubbachuu danda'a jechuudha. Namni tokko yoo yakkee qaama seeraatiin ni gaafatama ni to'atama jechuudha. Amantaa ofiimmoo kam kabachiifatu seeradha malee nuyi ekeleen haa du'u jennee namatti farannee namni sun hin du'u jechuudha. Innaa akkanadha waan ta'eef iyyuu nuti akkuma kaleessaa amantaa walii kabajnee oromummaa keenya tokkoomne wajjin jiraanna jechuudha. Egaa hanga ammatti waan waliin turtaniif guddaa galatooma. Obboleessi keenya Abdii Raggaasaa baay'ee si jaalannaa, kaleessa si jaalannaa, har'a si jaalannaa, baga waaqayyo lubbuu kee baase siin jechuu barbaannaa. Guddaa galatooma. Akkas gaafa jennu sodaa eenyumaa qabaannee waan jedhu asi gaafadhu namni waan kana raawwate kiristaanoo yoo ta'e maal goota akkam jettaan? Sirrii miti. Sirriin goota. Okay, namni san kiristaana jettamu kiristaanaa miti jetta guus. Jechuun sirriin goone gochi kun nama kamirrattu gocha hin taane. Okay, kana jedhani ka kiristaanni kanan godhuun jedhin. Islaamnis kiristaanaan beeka. Laphee kiristaanaati. Mucaa raajii masarat bira nu geessaa yaa kadhatamuu fi qalbii yaa jijjiirratu nu galchaaf waan kana waan dhaggeeffadhu waan kana kiristaanii yoo raawwate hoo sin dhiisu beekaanis booda waan hin beekuufin anaaf beekaatiin beeytama kiristaanii yoo waan kana raawwate hoo raawwachuu ragaa qabdu yoo kiristaanii raawwate hoo sin jedhe qabdu naan jedhin an waan beekuun beekaa ragaa qabdu ragaa naasona kan hin beektaa miti akkas hin jenne waan sin jedhe qaama lamarraa namni waan kana raawwatu takka ilmoo namaatiin waan kana raawwatu ta'e gochi godhame sirrii miti akka kootta akka kiristaanummaatti waan sin jedhe okay namni waan san raawwatu takka islaama taatus kiristaana taatus amantii dhaggalchitamoo nama san irra galchita nama santu gaafatama malee amantii kanaafuu dhiisire kanaafuu kiristaanii waan kana raawwatu islaamni waan kana raawwatu jechuun hin jiru muluu mana banatanii kiristaanota endoomaa Israa'elii biyya keessatu kana godhaa ture jedhan hin jenne hoo jettan Israa'elii biyya keessatu abdii irratti akkana godhe jechaa sa'aa turan jechuudha. Kun immoo sirrii miti. Dhuunfaa namni tokko wal deemanii amantaa jala dhokachuu jibba kiristaanummaa qabdu. Okay, fakkeenyaaf amma yoon si arrabse islaamaan nama arrabse moo anaas si arrabse? Si nama dhuunfaan na arrabse. Garuu ati barsiisaa taateen arrabsi taaree maa abdumaa. Yoo ati na arrabsitammaa islaamoota guutuun na arrabseen jedha malee barsiisaa. Rafee gosa egaa akkas taate rafee bakka. Rafee. Algaan teeta sibiilaati moo ta'u mukaati? Kiyyamoo. Arabannaati jetti bu'aa maa jechuudha. Algaa kee garsiimee biyya lafaa mukaati moo tan sibiilaati? Amma gaafii xinnoon qaba gaafii sumas jinniin hidhamte hin jenne akkamitti hiikamte abdiitti. Eessa jinniin? Maagisii somaa hin hidhamte naan sooma kana keessa gad dhiifamte. Jechuun eenyurraa hidhamte? Hin hidhamte qoy abdummaa asiyaa hin beektaa qaadii nama hidhamte hin jenne akkamitti gadi hiikatte addunyaa guutuutti gadi hiikatte. Okay, fakkeenyuma kana si gaafadha.
daabiloos waaqarraa gad darbame Naa jettanii deebisi amantanii kaa. Naa gaafirratti no waan gaafatu naa deebisi. hidhame ani hidhame Akkamitti gad dhiifamte reekina amma kina uummanni lafarraa eenyu gad keessumattuu. dhiifamte sin jedha Hidhamte nuun jettan ka yoo nutti himtan sobaa kun. hidhamtee jedhanii miti Jinni waan si jedhu xiqqoo gadi. okay hayyee daabiloos waaqarraa gad darbamee miti Gad darbamuu keessaayyuu gad no akkas darbameera. okay hayyee gaafa ayyoobiin gaafa walgahii tuuta waaqayyoo keessatti argamee achitti waaqayyoon mari'ate sana eessaan achi dhaqe Dhaggeeffadhu sittaan himaanii amma la quraana irraa isi gaafadhe jechuudha. Hidhame kan no nuun jechuun jedhu isinidha. waan si Dhaggeeffadhu. isin No akkasumas jedhe simanya. Abbo Ba'aaz. suuta Ani lalee irriba halkan keessaa za'a nama sagale kan eegaar dammaqsan. Si irriba አንድ ሁለት keessaa nama ሰዓት አራት dammaqsanii. አምስት ስድስት ሰባት ስምንት ዘጠኝ ሰዓት እኩል ዋን ሲን jedhe Deemis jedhe. halkanii No. Ata mala halkanii maaliifan akka carraa si bira dhufe beektaa ganama waa balleessite jedhan. Duraan waa deebisuu eenyu jedhe jechuun. hin dhageesse moo waa Eeyyeen. balleesse jedhe Eeyyeen maal si jedhe ati maal akkamitti jedhe galtee akkamitti mana kee bantee oddoo mana eenyu kiyya man namichi banu suni fara'aan teenku jechuun jaalladha dhugaa viidiyoo farahaan teenku jedhe jedhe. fara'aanii miti farahaan Naan galu ka maqaan arabaan oduu maqaa oromoo ta'e tsadaa godhee waamu. yeetiinoo maqaa oromooti Itittuudha maqaa koo guutuun yetiin yaa. yetiin ኦሮሞኛ ነው ወይም አማርኛ Itittuu no የኔ ስም ኦሪጂናል ስም ማለት ነው ግን ለማሽቃበጥ ከና የቲሻ የቲን አልኩት እና መቃ ጅጅር አረባ ካፈራ ትንጭንቀማል መቃ መቃ አረባ አም ማሙት ትንጭንቀማል መቃ አማራ ከራ ጅጅር ካ ትንጭንቀሙ isiin arafa jira መፍታለ mafti kana alle jedhe suuqa Tenten namaaf hin beektu raaf abbo. itti bilbilan isii ulaat Kan abbaan manaatti dawwale bu'i biraa jedheen. bu'i abbaan isin mana jedhanii miti manatti dawwalare bidawulun maftii qaba jedhinni akkuma nama arge maasoofda ibnu waaqayyo Wayyo sooma ustaas. jirtu qoy sooma jirtu sooma dhara dubbachuu sirrii miti wanti isin kiristaana biratti ganama dubbachaa turtan walgahii eeyyandaan waaqarraa san keessa keessa keewwanni tame dhaggeeffata. seexaanni waaqayyo wajjin marii gaggeesse san Maali Yoob qotte ni buute. hin feetu Yoob irra jira macaaf Yaaqoob irra ayyuma jira. maaf Yaaqoob deemti irra jira. wayyoo anoo sodaatti wallahi pheenxeen tun Maal jette isaa amma? seexaanni hidhame jettanii miti kiristaanni maarree naman godhu dubbiin tun boodeessanuma geertee garaanyi isanitti hin galchine anyway amannaa isaanii yeeti kottu deebite dura kun ammas nin argaa bar yoo kottu siin deebisaanii maaliif buutina bira taayyuuf sannaa deebistii wee mee maqaa re'e yeeti si jaalannaa kottu baatii ramadaana yeeti kottu gara yesuusitti amani yeeti Ustaaz ofirraa rafa wallahi saatiin isii dhufee isumaan ol galchuufiin akkas jedhee rabbiin yoo jiru namni bareeddu isinitti isin haa hojii jiraachisu jedhe ni taa'an. Inga hundi keessan warri argachaa jirtan ani isin hojii haasaa hin danda'u dadhabe as sagalee bakka biraa dhaqee callee kana ciisee dhaggeeffachuun irra ta'a laal maqaa kunoo kanaatiin kuni ibnuudha kuni eenyu maannoo ibnu kuni abuumaazi Anattu viidiyoon ba'an. eessu ibnu no bak ibnu no Ustaz maali kun? ibnu no ibnu hin fakkaadhu Ara bismillah ofirraa rafu. Amma Nama Faarisii sodaachuuftanii baasa. angalia ni mtu ama majini hao kuno yeeti yaame kuno dhufe jedhiin namtichi gallakkifame kottu jedhiin eenyu faariso Ustaz akkam? gurbaan kara biraa ergee waan wallahi kara biraa ergee ay ergee umekataa fudhachuu in dhaban anyway si dhuban achi amma kuno kaleessa naa kanne firraa achi Gurbaaniini?
Aunge, it's okay. Wada wanni jedha. Daa'imni nagaa. Go ahead. Nagaa ustaaz akkamisi? Dansa. Soomni kam? Soomaa jiranii mollaan kee. Ati Wallaa akka gootu soomsisaarra. Anti tokko soomi tokko furiyeeti. Daa'ima kana duraan cuuphin. ara nama waliin galchina baleeyyan adeemani. Ta'eer. Abaazarriidha. Soomsisee mi'a cuubsisee raabee. Yordaanis geessitee moo shaawara biraati abbo dhiise mucaa. Yordaanos makeenna cuubee asii. Yordaanos amma lolarra jira. Wallahi. Uno mucaan daa'im. Keenuma cuubsise. Bifami nama koo. Fayyee. Amma laali. Salaamu alaikum. Abazarris gadhiisni. Abuyyaa gaarii jedhe. Abaazar deeme bara makka. Abaarii guyyaa jedhe. Deema firra. Afur asira Abaazar salaamu alaikum min al-Makka. Jirtu. Salaamu alaikum. Ndagam. Bakka Injir salaamata sagalee isaas hin dhagahamu cufa. Ndagaw. Sagaleen kee hin jiru Abazarri. Bu'ii deebi. Amma xiqqasha kuna. Neetwoorkiin kee qayyii isa bo. Neetwoorkiin kee qayyii. Makka ibaadaa jira malee neetwoorkii jira. Lachuun jira. Xaa'aa fi xaamas. Yetiin nagalcha. Ustaaz. Maal jettu? Akkam Yetiin? jirtani? Nagaa ibnu maal jettan? Ayo firra cufa ustaaza yatiin shayaaxiinul insiisi. Ano Kanaaf aldi wal. hidhamuu dide namni akkasii sun hin hidhamu shayaaxiinul jinni malee shayaaxiinul insi. Enno wanni hin qabda Faris you have my email. Imo. Uko nayo imo yangu namba ya imo. Choko kanani. Ibnu. Yes, I have. Imo ki lakkosan imo ki yasan kanneef me. Okay. Bara Faaris kanaan waan wayii irraa argeetiin fooloo irraa kaase. Qara nama gaarii si'a. Maalanis warratti argeetiin warra kaa'u deema. Maqaba. Wallahi. Sirreessu na qoy. Isa irra kotaami. Si komandoo Abbooni wanti ani isin Faaris warri barsiisonni kiristaanaa kun waan arrabsina wallahi. Tokko fayyaan qabu barsiisonni kiristaanaa irra warra jalaa santu irra Isa gaariidha kana wallahi. ciisu jirtaatti. Xawaafa dhiiftee. Akka malee Ibnu asir rabsi. Laa maan arrabsite amantaa arrabsite. Amantaa wanti na tokko argeettiin hin tureyyi. Qoy ustaazni fa'aa haasanii booda waliin haasofnaa eegi. Laa ustaaza ani ustaaza mana cufsiisuuf hin olseene ustaaza mana cufaa abbo. Hallina yaa waan godha akkasii san godha okay lakkoofsa kanniif achi booda anaatu rukkutu deema. Sajjalii irraa godhee waa itti erga. Akkasii abaazarrees. Fooloo kiyya deebisi ibnu. Deebisin deebifta. Deebiseetiin hin jira. Lakkoofsa ustaaza sitti kennes irraa deebisaatiin yookaan hun dhiisati wanta akkasii sana. Nama gana ga'uuf nama guddaadha. Natti himate. Akkamitti waa'ee amantaa Anu arrabsite. bakka inni jiruun beeka. Deemii jedhe mucaan. Maqaan eenyu Faaris gurbaa kan kee? Muhammad. Moneerra. Muhammad Majari Nabbo. Moneerra. Hindu. Imboo ilaal kurwaat akkas jenna. Hindu. Maqaa isaatiin daa'e. Faarfachuu jiranii. Faarfadhaa. Hinduune lubbuun jirra. Hinduunu. Guyyaa tokko hinduuna. Nagalchaa jira tokko. Ibnu gurbaan tokko nagalchaa jira. Mana kee dhufa. Akkasii wasallillahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bakka rafa. Assalamu alaikum. All right, I got you. Achiin waan hin ajjadii. Nageenya jiraadha hundi keessan. Warri follow na gootan galatooma. Kan follow hin godhin illee galatooma. Sin jaaladha lammiitoo. Akkas. Nagaatti ustaas. Naagala. Miliyooniin biratti sambuusichi dubbatamu. Wallaahi tokko haala hin galan keessaa dubbate anti. Gara feesbuukaa kanaan beektaa xoor mariin jiru. Xoor marii kanatu heddummaati dabala kana. Amin kottu maal taatee irra gati.
Amin amma kafe gabbu jala ta ita ta wadu gaurin batna amma kafe gabbu na jala ta ita ta bagoro bolo sace unjinge ta bisa ta muddoci sai Damta ma warri buu barbaaddanne hundi keessanuu bu'a. Bu'uu mirga qaba. Sana buusaan lafaan nuuftanuu maamma. Oliyyoon baafne gabbuutuu damma dadhabna. Nama viidiyoon baane. Eenyu viidiyoon baane duuba. Kan na buusaa jedhu lafa. Ustaaz Saadiq kun jiranii jiru. Mataan hin dhaabdu duuba. Viidiyoon isaanii kun qaatana bira ga'uu dhiise. Na yaade wara. Kanta maashaallah na bira ni ga'an. Awwalan. Wallahi ergana bira ga'uu dhiise ture ijoollee waraabuu dhiise moo jedhee bakka narkaa bira kooyi waraabuu dhiise moo gadhiisuu dhiise moo jedhee bakka yoo ta'e wanni ilaalaan karaa garasi yuutuubarn ilaala yeroo baay'ee. Yuutubatti gallee bar yuutubara ta'ee bar barnoonni amma asiyuu wanni jennu waan cinqabnuuf hin qabnu ati akkana ta'a koomentii jechuu dhiibnee jirra amma yuutuba gallee guutuu isaa dhaggeeffannaa maaltu nu jinqi. Ya, cuy bo, cuy. Orang singgah darbacuma kali dah berarti aci saya nanti abdi musa mas, aci saya ndara ke bacuran desa wander pe kali sama antara me kajedo.